Akkam jirtan kabajamoo fi jaallatamoo daawwattoota keenya barnoota IT kutaa 11 irratti chaaptara tokkoffaa qabiyyee kan isiniif qabannee dhiyaannee jirra yookaan viidiyoo kan isiniif qabannee dhiyaannee jirraati. Hanga dhumaatiin waliin turaa afeerraa ta'e. Kitaaba kutaa 11 kun chaaptara 6 qaba. 6 keessaa inni tokkoffaadha. Information system and its application ka jiru jira. Isa kana waliin ilaallata kan takan. Yeroo ilaallu asitti amma chapter 1 irraa dhufnu unit 1 information system and its application jedha. Information system and its application. Unity tana dhumarratti gaafa unity tana cover goon barannee xumurre maal beekuu qabna. At the end of this unit, student will be able to now data maal akka ta'e ibsuu danda'uu qabna. Odeeffannoo maal akka ta'e ibsuu danda'uu qabna. Achumaan itti aansee data maal akka ta'e ni ibsina. Odeeffannoo maal akka ta'e ni ibsina. Tokkoon isaa ammas deebinee maal ibsina. Beekumsi wisdom hayyummaan maal akka ta'e ibsina jechuudha. Fi walitti hidhamiinsa isaanii akkamitti wal qabatanii akka isaan deeman, akkamitti wal jaaraa deeman, akkamitti wal utubaa akka deeman hunda isaanii takka takkaan waliin kan ilaallu ta'a. Ta'ansee differentiate the concept of data. Dataan maali? Information maali? Knowledge yookaan beekumsi maali? Wisdom hayyummaan maali? Jara kana garaagarummaa isaanii sirriitti adda baasnee beekuu danda'uu qabna jechuudha. Adda baasuu danda'uu qabna. Itti aanee explain the concept of information system. Information system concept isaa maali? Maali information system jechuun maal hojjeta? Maaliif fayyada? Akkamitti hojjeta ka jiru adda baasuu danda'uu qabna jechuudha. Itti aanee ka jiru identify the main component of an information system. Information system kun komponentoota of keessaa qaba. Komponentoonni isaa san eenyufaadha? Eenyufaarraa ijaarame? Maalirraa ijaarame? Hajuu takkaan qabiyyee kana keessa kan waliin ilaallu ta'a. Itti aansee describe the different application area of information system. Information system kun application amma hojiirra jiran amma hojjechuu jiran eenyufaa akka ta'e ittiin ibsinaa jechuudha. Itti aanu state the function of each component of an information system. Information system function komponentoonni isaanii maaliif akka fayyadan maal akka gargaaran tokkoon isaanii kan ilaallu ta'a. Itti aansee recognize the value of information system through the application to solve social problem. Wanti tokko hubachuu danda'u. Information system kun karaa akkamiitiin rakkina hawaasaa kana furuu akka danda'e, akkamitti akka furaa jiru, akkamitti akka fure waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Itti aansee explain IT based entrepreneurship. IT irratti hundoonee carraa hojii akkamtu jira? Carraa akkamii hojii akkamtu uumamuu danda'ama? Entrepreneurship carraa hojii uumuu keessatti IT maal fakkaata? Hajuu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Mee sutuudhaan garuma tartiiba akkaataa amma kaayyannee kanaan karaa itti aanutti haa dabarru. Tokko wanti asirratti amma ilaaluu deemnu maal jennee akka jalqaba jenneeti takka tokko irratti data, information, knowledge and wisdom. Dura gara information systemiitti osoo hin seenin wantoota kanneen adda baasuu danda'uu qabna. Isaan san keessaa takka tokko data maali? Data maali? Data jechuun data is raw facts or figure that have not yet been processed or organized to solve meaning, to give meaning. Data jechuun wantoota nuti ijaan agarru, gurraan dhageenyu, ija teenyaan ilaallu, bifa garaagaraatiin, bifa lakkoofsaatiin, bifa fakkiitiin, bifa barreeffamaatiin, bifa garaagaraatiin arguu dandeenyu. Garuu hiika guutuu nuu kan hin dandeenye jedhama jechuudha. Isaan kan hiika guutuu irraa argachuu hin dandeenye. Wantoota akkasii mallattoolee fi wantoota qabatamaan uumamumaan lafarratti agarru fact and figure ka jennu kun isaan kana data jechuun isaa. Data are basic values such as maal jiraachuu danda'a? Representative number fakkii lakkoofsaan jiraachuu danda'a. Text barreeffama, symbol mallattoolee garaagaraatiin, image fakkiidhaan, sagaleedhaan or sound collect for reference or analysis. Data walii qabamee bifa kanaan taa'ee jiru kana jechuudha.
Answer jiru fakkeenyonni isaa fakkeenyaaf data numbers 25 175 kanneen jennu kun amma hiikawwan maal akka ibsu jiran maaliif akka ta'an matuma isaanii lakkoofsummaa isaanii malee waan irraa bahinuu hin qabu. Maqaa nama Ahmed Saaraa yoo hojii taates waan tokko maquma isaanii kan argu malee maal ta'an akkam ta'an wanni isaan ibsu waan tokko illee hin jiru. Maqaa namaa taachaa qofa wanti nuti beeknu. Dates guyyaa 28 ji'a 2026 yeroo jiru maal jechuu barbaade? Maaliif guyyaan kun maaliif barbaachisa? Maaltu ta'e? Taatee maaltu ta'e? Guyyaan kun maali? Maaliif kajuu waan ibsu hin qabu. Maarkii qabxii 80 65 90 yoo jee waan tokko waan ibsu hin qabu. Kunis tempereecharii digirii kana yoo jee wanni kun ol ka'amu gad bu'amu maali wanni jiru wanni adda ta'e taa'e tokko illee hin jiru jechuudha. Wanni isaa kana fakkaata daataa jechuun wantootuma hiikaa osoo hin kennin akkanumatti ta'an kan ijaan agarru kan gurraan dhageenyu qaqqabuu dandeenya wantoota akkas akkasii jechuudha. Qaama miira keenyaanis arguu dandeenya. Saansanii daataa jennaan. Jaanii kan jiru information irratti takka tuqaa lama information odeeffannoo jechuudha. Information jechuudha. Kareefu daataadhaan kun amma odeeffannoo information jechuun odeeffannoon hoo maali? Waliin kan laallu ta'u odeeffannoo information system is processed or organized data that has meaning and usefulness. Information jechuun data process ta'e waliin qindaa'ee bifa garaagaraatiin akkaataa wal ibsuu danda'utti, akkaataa wal ibsuu danda'utti, akkaataa wal dubbisuu danda'utti daataalee process ta'anii process step dabranii organized ta'anii waliin qindaa'an that has meaning and usefulness. Hiikaa qabanii fi faayidaa garaagaraa illee qaban faayidaa qabeessa qaban jechuudha. Isaan san odeeffannoo jechuun isaanii jechuudha. Data waliin qindaa'e. Information is data that has been interpreted jechuun data interpreted arranged ta'ee waliin qindaa'ee jiru or analyze that people can understand it and make discussion. Data garaagaraatiin waliin qabamee hojiirra oolee waliin qabamee qindaa'ee achirra daataa duraan jiru sanirra analyze daataa yerootti fudhachuu danda'a. Gaappii yerootiin fakkeenyaaf yeroo guyyaadhaan ji'aan waggaadhaan daataalee fudhatame kana waliin qindeessine daataan kun waan dabalu tokko ta'uu danda'a, waan hir'atu ta'uu danda'a, baay'ina namaa ta'uu danda'a, baay'ina meeshaalee ta'uu danda'a. Waan kana waan intervaala tokkotti goone kan ittiin wanni analyze goone arrange goone analyze goone odeeffannoo achirraa argannu jechuudha. Odeeffannoo argachuun maal godhuuf discuss godhuudhaaf irratti discuss godhuudhaaf waan gargaaranii jechuudha. Akkas akkasanii odeeffannoo jennaani. Itti aansee example fakkeenyaaf example kanaa fudhannu daataa 70 80 90 daataadha. Akkamitti information deebisna? Information yeroo deebisnu the student average scores is 18%. Amma jiru kun subjectii tokko haa jennu. Subjectii tokkicha kana barattoota 3 barataa 70 80 60 fidan. Jiddu gala isaan barattoonni kun average 80 average isaanii 80 lakkoofsa kana walitti hidhatan. Amma analyze ta'aa jira jechuudha. Organize ta'ee wanni kun analyze ta'uu jira. Gaafa walitti hidhatanii percentage isaa average isaa dilee percentage 80 ta'a. Gaafa kana barattoonni average percentage 80 deebisan gisee jennu odeeffannoodha wanni kun ammaan dha. Odeeffannoodha. Here round number become meaningful after collection. Yeroo walitti qabamu lakkoofsi kun hiika guutuu tokko nu kennuu danda'a jechuudha. Hiika guutuu tokko nu kennuu danda'a. Odeeffannoo jechuun isa kana gara knowledge'itti dabarra. Takka tuqaa sadii knowledge beekumsa jechuudha. Beekumsa yookaan barumsa. Beekumsa ilaalla. Asitti knowledge is understanding and skills gained from information and experience. Inni kun jechuun hubannaa takka yookaan dandeettii takka dandeettii fi hubannaa jechuudha. Dandeettii fi hubannaa takka ta'eessarraa argame from information and experience. Muuxannoo fi odeeffannoorraa dandeettii fi hubannaa nuti arganne takka jechuudha. Hubannaa nuti arganne takka ta'u
maal jedhama? Knowledge jedhama. Hubannaa fi dandeettii. Knowledge is information that has been learned. Knowledge is information that has been learned. Odeeffannoo baratame, understood sirriitti hubatame, and applied by person namaan hojiirra oolfamee jechuudha. Example mee daataa fudhannu. Daataan 60, 70, 80 jennee gaafa informationii deebisnu waan kana averejii isaa baasnu averejii maal laalla malee akka salphaatti isinii hubatamuuf jenneeti irra deddeebine. The student average mark is 17%. Amma barattoota as olitti sadeen kana average markiin isaanii meeqa ta'a? 70 ta'a. Odeeffannoo goone. Odeeffannoo gaafa goone wanni kun beekumsaa miti ammallee beekumsaa miti. Maaliif jennaan asirraa understand wanni nuti understand goonee fi iskiiliin nuti arganne hin jiru as keessa. Saniifuu gara sanitti gara knowledge ta'u maal ta'a? Knowledge. The student need more practice to improve their performance. The student needs more practice to improve their performance. Barattoonni kun dandeettii isaanii fooyyessuudhaaf practice garaagaraa hojii garaagaraa hojjetu. Hojii kanarra caalaa practiceota kanarra caalaa hojii kanarra caalaa isaan gaafata. Maaliif jennaan daataa kanarra dhaabbatee waa hubate. Namni understand waa godhee jira. Barattoonni kun takka qabxii sirriitti hin dalagne ta'a. Osoo haalaan dalaganiis barattoonni kun haalaan hubatanii jiranii qabxii dalaganii jiran. Jee yoo kaa'u ta'e knowledge-dha jennaan jechuudha. Understanding the meaning of information become knowledge. Odeeffannoo wanni tokko sirriitti hubachuun hiika odeeffannoodhaa sirriitti hubachuun gara knowledge-tti jijjiiramu ta'a jechuudha. Itti aanu daataa information ilaalee jira, knowledge ilaalee jira, wisdom irra jira. Isa dhumaa wisdom. Wisdom jechuun wisdom is the ability to use knowledge and experience to make good discussion or judgment. Beekumsa odeeffannoo irraa arganne sanirra dhaabbanneeti beekumsa odeeffannoo irraa arganne sanirra dhaabbanneeti yookaan muuxannoo irraa arganne sanirra dhaabbanneeti maal goone marii wayii takka namaa wajji discuss godhuudhaaf waan tokko murteessuudhaaf judgmentii wayii waan tokko wanni kun akkana ta'a jettee completely bakka akkana ta'a jettee murteessuudha waan tokko murteessuu jechuudha wanni kun akkana ta'a jettee parsantaa itti amantee jechuudha akka tokko wanni kun yoo akkana ta'e wanni kun akkana ta'a. Jetti eesarraa dhufanni kun daataan gara informationii jijjiirame informationii gara beekumsa jijjiirame beekumsi san gara hayyummaa kana dhufu jira jechuudha. Judgmentii murtee qaba. Murteessummaatu as keessa jira. Wisdom is applying knowledge correctly and wisely in real life situation. Haaluma jiruuf jireenya keessatti hayyummaa jechuun beekumsa fi sirriitti itti fayyadamuu jechuudha. Beekumsa argate tokko qaceellootti itti fayyadamtee hojiirra oolmaansa qaceellootti itti fayyadamtee hojiirra oolchite wanni jaamaa jechuudha. Isa wisdamii jaamaa. Example data mee ammallee ol guddisaatiin akka isinii galuuf egaa wanni kun afran wal hidhataa deemu waan ta'eef data 35 degree Celsius temperature jedha. Dataan akkasa degree Celsius temperature maal ta'aa degree Celsius temperaturein maaltu maal ta'e kanarratti maaltu maal ta'a akkam ta'a wanni inni ergaa inni dabarsu hin qabu. Saniifuu ergaa akka dabarsu godhu information today is very hot. Gaafa temperature kan dhageenyu nuti beekumsa duraan jalaa qabnuu fi ho'aa fi qorraa adda beekna malee osoo beekumsa duraan jalaa qabaachuu baanne maal akka ta'e hubachuu hin dandeenyu waan kana. Saniifuu information today is very hot. Har'a guyyaan har'a baay'ee ho'aadha. Baay'ee ho'aadha. Maal irra dhaabbanneetu waan kana temperature degree Celsius 35 irra jira waan ta'eef odeeffannoo kana dabarsuu dandeenya ammaan tana abbaa fedhetti daa'ima ta'uu danda'a, nama guddaa ta'uu danda'a, nama baratee ta'uu danda'a, kan barateen ta'uu danda'a. Namoota garaagaraatiif odeeffannoon kun amma sirriitti hubatamuu danda'a. Gaafa garuu digirii Celsius jenneetti himtu kun daa'imni hin barateen si hubachuu hin danda'u, namni barateen si hubachuu hin danda'u. Digirii 35 digirii Celsius ho'u akka ta'e hin hubatu. Saniifuu today is very hot. Har'a guyyaan ni ho'u jettee gaafa himtu odeeffannoo ta'e dabaree jira jechuudha. Knowledge no beekumsi maali? Saniifuu ho'uwe yeroo ho'u maal godhuu qabna nuti? Maal hubachuu qabna asirra? Odeeffannoo kanarra. Odeeffannoo kana dhageenyee immoo maal beekuu qabna? Drink water prevent dehydration. Dehydration hir'isuudhaaf dehydration hir'isuudhaaf bishaan sirriitti dhuguu qabna. Bishaan sirriitti dhuguu qabna dheebuu fi wantoota garaagaraa hir'isuudhaaf bishaan dhuguu qabna. Kajoo beekumsa bishaan dhuguu qabna irraa sirriitti kajoo.
bishaan dhuguudha. Wisdamiin ammoo stay indoor. Akka gabbaatee sadarkaa bishaan dhuguu sanirraa hin gahin wanti irraa hin gahin stay outdoor, drink plenty of water to remain healthy. Fayyummaa keenya tiisifachuudhaaf bishaan sirriitti dhuguu qabna. Bishaan sirriitti dhuguu qabna. Mana taa'uu qabna. Bishaan sirriitti dhuguu qabna. Mana taa'uu qabna. Kun amma dhaamsa namoota garagaraati. Daa'imaas ta'uu danda'a. Nama guddaas ta'uu danda'a. Murtee ifuma keetiif illee ta'uu danda'a. Waan kana kan ittiin murteessitee murtee takka lafa keessu jechuudha. Wisdamii irra geenye jira. Wisdamiin isa kana ta'a. Tartiibumaan ol guddataa deema. Saniifuu mee piraamidii DIKW jedhu. Inni jechuun data information knowledge system ajoo piraamidii isaa sana ilaallu. Piraamidii isaa gaafa ilaallu asitti jala kanarra data information knowledge wisdom ajoo ni jira. Kanaa jiraan tartiibni isaa kana data irratti sadarkaa data irratti raawwafaakti jira. Lakkoofsa ta'uu danda'a, maqaa namaa ta'uu danda'a, bakka data ajoo jira gara jalaa kanatti lakkoofsa ta'uu danda'a, maqaa namaa ta'uu danda'a, wantoota garagaraa qubee barreeffama garagaraa ta'uu danda'u seetuma jalje. Information gaafa jennu processed data average. Average nama data jala kanarraa processed ta'e average ba'ee jechuudha lakkoofsa 50 60 70 kanarraa. Information processed odeeffannootu data processed ta'e information ta'a. Information hubatamee immoo understand ta'e maal ta'a processed data understanding knowledge is understanding odeeffannoo understand ta'a. Need to improvement fooyyessuudhaaf wantoota tokko sirreessu wanti ta'u tokko beekuudhaaf akkanumatti maaltu ta'a. Kanaafuu kun ta'ee jira kun maaltu ta'a jedha jiru beekuudhaaf knowledge ta'ee jira. Wise discussion immoo wantoota sadarkaa xumuratti godhamuu qabu. Wisdom irratti lakkuma ol deemuun xiqqaataa deemaa jechuudha. Lakkuma ol deemuun xiqqaataa ogummaadhaan gara olii sanitti gisee wisdamiin ogummaas ta'uu danda'a gara baay'ee xiqqaachaa deema. Daataan bal'aadha. Odeeffannoon itti aanaa knowledge itti aanaa wisdamiin immoo isaan irraa hirrichi isaanii keessatti isa irra xiqqaati jechuudha jechuu dandeenya. Takka tuqaa lama. Introduction to information system. Introduction to information system. Amma waa'ee jara kanaaf hin jira. Data, information, knowledge, wisdom hojii ilaallee jira. Saniif amma information system hojii kana ilaalaa jechuudha. Information system. Information system maali? Takka tuqaa lama tuqaa takka information system. Dura information system itti osoo hin seenne systemni maal akka ta'e ilaallu. System jechuun kun maal jechuudha? Akka IT'tti. System. Akka IT'tti yeroo fayyadamu. System is anything that take input. Input fudhata environment irraa process it. Isa san process godha produce output. Output deebisee wantoota baasuu danda'u tokko. Karaa biraatiin hiika biraatiin maal jedhama? System jechuun system is set of interrelated component wantoota walitti hidhata qaban tokko. Interrelated component wantoota walitti hidhata qaban tokko that work together for achieve common goal. Kaayyoo tokko qofa milkeessuudhaaf oolan. Fakkeenyaaf wantoota komponentoonni garaagaraa environment irraa walitti dhufanii wantoota tokko milkeessuudhaaf kaayyoo tokko milkeessuudhaaf hawli qindaanii yoo tokko biraa fi hojiin hojjetamuu dandeenya jechuudha. Isaan sana system jechuun fakkeenyaaf school mana barumsaa yoo barannu taate mana barumsaa keessatti wanti qabna. Mana barumsaa keenya komponentootaaf keessaa qaba. Komponentoonni isaa maal maali? Komponentoonni mana barumsaa fakkeenyaaf achieving the educational goal manneen barumsaa wanni milkeessuudhaaf deemna. Kaayyoo baruu barsiisuu kana milkeessuudhaaf deemna nuti. Maal komponentoonni keenya maal fa'a? Tokko barsiisaa, barataa, subjectii, bulchiinsa mana barumsaati. Maateriyaaloota achi keessa jiran kanneen amma komponentoota. Komponentoonni kun walitti hidhaniiti mala baruu barsiisuu waan jedhamu kan ministeerri barnoota irra karoorfate guutuutti milkeessuudhaaf. Kaayyoon isaa maali? Wanni meeshaan dhiyaateef, wanni barsiisaan dhiyaateef, wanni barataan achi dhiyaateef, wanni maateriyaalli kitaabonni dhiyaateef, sabjektiin achi dhiyaateef baruu barsiisuu milkeessuudhaaf goolii tokko wantoota walitti hidhatu akkasitti. Wanni dhaqame buufata fayyaatis iddoo dhaabbilee fayyaatis dhaquu dandeessan komponentoota dooktorri ni jira, narsoota achirraan kiitii meeshaalee maateriyaalota isaan achitti yaalaaf dhiyeeffatan hooggansa manneen barnoota hooggansa manneen yaalaa san wantoota kana paashantii dhukkubsataa keenya qorichoota kanneen hundi walitti hidhamaniiti maal milkeessan fayyaa hawaasaa eeguu milkeessuudhaaf tajaajilan jechuudha.
System jechuun isa san wantoota walitti hidhamanii hojii tokko hojjechuudhaaf yookaan karoora tokko milkeessuudhaaf ta'anii komponentiin kun systemni kun wanti of keessaa qaba. Karakteroota qaba. Systemni karakteroota garaagaraa qaba. Karakteriin isaa maali? Tokko baawundarii qaba, daangaa qaba, environmentii naannoo qaba, naannoo keessa jiraatu qaba. Hunda akka naannootti garaagarummaa qaba. Inputii qaba, outputii qaba. Achi keessatti interrelationii qaba komponentoota qaba. Komponentoonni sana achi keessatti interrelation walitti hidhaminsa qaban. Tokko malee hojjechuu hin danda'u waan ta'eef system jechuun isa sanii. Isa kana systemni kun systemni information system system that collects systema maal collect process store and distribute information ka odeeffannoo walitti qabu process godhu odeeffannoo tan akka isin barbaachisutti stakeholderii akka barbaadan namni isii fayyadamuu deemuu san barbaadutti process godhee qindeessee store yoo barbaachisaa ta'e memory irra kuusee iddoo garaagaraa kuufate and distribute information odeeffannoo kana babal'isu jechuudha. Odeeffannoo kana raabsuu to support discussion making wantoota garaagaraa wal mari'achuu and control in an organization dhaabbata tokko to'achuudhaaf kanneen itti gargaaramnutu maal jedhama information system jennaan. Information system kun data collect godha, process godha, dhaabbata keessa jiru sanitti store godha, distribute information odeeffannoo sanni raabsaa jechuudha. Iddoo garaagaraatti iddoo barbaachisutti bakka isa ilaallatutti hundaa'u raabsa. Saniin information system jennaani jechuudha. Dhaabbata tokko keessatti amma dhaabbanni airportii qofatti information system mataa isaa qabaachuu danda'a. Dhaabbanni daldalaa qofa qabaachuu danda'a. Dhaabbanni fayyaa qofa qabaachuu danda'a. Dhaabbanni barnootaa qofa qabaachuu danda'a. Dhaabbanni suuqiin takka qofatti sistema mataa isii danda'e qofatti qabaachuu dandeessi. Sistema jechuun wantoota bifa garaagaraatiin waajjiraaleen garaagaraa bifa garaagaraatiin sistema mataa isaanii garaagaraa qaban. Maaliif jennaan kaaraakterri isaanii garaagaraa, hojiin isaanii garaagaraa, gooliin isaanii garaagaraa wantoota sansaniif sistema mataa isaanii tokkoon qaban jechuudha hundi isaaniitu. Information system mataa isaanii danda'e tokkoon qaban. Example school management system. School management system nama sistema mataa isaa information system tokko maal godhu? Mana barumsaa keessatti waa'ee subjectii, waa'ee barataa, waa'ee barsiisaa, waa'ee bulchiinsa manneen barnootaa, waa'ee qormaataa, waa'ee maateriyaala achi keessa jiranii, waa'ee qorannoo wantoota garaagaraa san hundaa'u to'atu jechuudha. Kan maaneejii ta'u, kan irra galmeessan, kan irratti to'atan, kan irratti store godhatan, kan irratti process godhan, kan wantoota san hundaa'u kan irratti raawwatantu information system jedhama. Mana barumsaa keessatti pharmacy management system yoo fudhan pharmacy management system pharmacy tokko keessatti qorichoota jiran, hojjettoota achi keessa hojjetan kaashara, adminii, abbaa pharmaasiiti wantoota kana walii qindeessanii prescriptionii garaagaraa bakka itti register godhan, bakka qoricha expiry itti galmeessan wantoota akkasii hundaa'u kan irra qabatee odeeffannoo kana kan hold irra nu godhu pharmacy management system jiraachuu danda'a. Baankii system sistema daddabarsa maallaqa baankii, investimentoota garaagaraa baankiidhaan hojjetaman, liqiiwwan garaagaraa kan kennaman, transaction garaagaraa kan raawwataman hundi isaa tokko ittiin to'atu baankii system qabu. Sistema information system mataa isaa danda'e baankii system qabu qaba jechuudha. Baankiinis akkasumatti dhaabbileen kamuu tokkoon isaanii dhuunfaa isaaniitti adda hundi isaanii akkasii qabaachuu danda'anii. Information system jechuun isa kana konseptiin isaa kana fakkaata. Component of information system. Sistemni tokko komponentii qaba jenne. Information systemiin kun komponentoota akkamii qaba? Komponentoota akkamii qaba? Komponentoonni isaa tokkoffaa irratti hardwareidha. Hardware is physical device like computer, keyboard, printer. Wantoota harkaan qaqqabuu dandeenyu meeshaalee jajjaboo garaagaraa jechuudha. Meeshaalee jajjaboo garaagaraa hedduu qaba irraa sisteemawwan meeshaalee jajjaboo garaagaraa qaba jechuudha. Hardware qaba. Itti aansee software jira. Software program like operating system fi application software. Operating system sistema garaagaraa irratti fe'amu meeshaa device garaagaraa irratti fe'amuu fi applicationota garaagaraa ittiin hojjennu qabna jechuudha. Software mataa data store fact in the database irratti wantoota kuufaman irri hedduu information system jechuun data irraa gara information deebi'an ta'e iddoo sanitti kuufamsan ni qabna. People user fayyadamaa jechuudha. IT staff IT warra isa kana develop godhan manager hooggantoota san hundi isaaniitu wantoota namoota waan kana fayyadaman jechuudha. Procedure jechuun rule and instruction ajajootaa fi
seerota information system kana fayyadamuudhaaf oolan kan itti aanu network. Networkiin haalaan gahee guddaa akka taphatu odeeffannoo kana walii daddabarsuuf share godhuuf access godhuuf kan gargaaran networkiidha waan ta'eef networkii internet wifi communication system kan jennuun isaan sanneetu kompoonantii information systemii jalatti ramadamanii jechuudha isaan san. Information systemii kana keessa wanti ilaallume fakkeenyaaf introduction to information system, some about the application of information system. Some application of information system. Information system application of the information system kana muraasa hojjetamanii jira. Hojjetamanii lafarratti hojii hojjechuu jira. Isaan san takkaan laal. Tokko e-government jedhaman. E-government. Sorry. E-government yoo ilaalle e-government jechuun maal jechuudha? E-government is e-government kana ilaalla. E-government jechuun electronic government jechuudha. Electronic government. Electronic government kun maali? Electronic government is the use of information and communication technology. Communication technology fi information technology ta'anii mootummaan jechuudha hooggansi maalitti fayyadamu information and communication technology yookaan ICT fayyadamu by government institution yookaan dhaabbileen mootummaa to provide service tajaajila dhiyeessuudhaaf eenyuuf sitti hawaasaaf ta'uu danda'a seekularii namoota barbaadan hundaaf share information odeeffannoo raabsuudhaaf and interact with citizen hawaasaa wajji connect godhuudhaaf business dhaabbilee bizinesoota garaagaraatii wajjin connect godhuudhaaf and other government bulchiinsoota biraatii wajjin agency onlineota agencyilee garaagaraa wajjin connect godhuudhaaf haa itti fayyadamanii jechuudha. Isaatu e-government jennaani. E-governmentiin isa e-governmentiin kan halaallume fakkeenyaaf sistemni tokko komponentoota qabaan isiniin jeega amma komponentii akkam qaba e-governmentiin tokko tokkoon halaallu soofteera qaba soofteerri kun eenyu faadha maal faadha aja'u laallata takkaan fakkeenyaaf komponentoota inni qabu tokko keessa haardweerri ni jira haardweerri ni jira sarvarri ni jira waajjira mootummaa dhiyaatee daataan irra kuufamu kan networkiin garaagaraa irraa jedhamu daataa center iddoo daataan itti kuufamu office computer kompiitaroota biiroodhaa takkaan haardweerota kanneen meeshaalee harkaan qaqqabuu dandeenyu soofteera nu barbaachisa soofteerri immoo soofteerota taaksii sistem taaksii gibira akkaataa itti eessaaf ID database ID national ID maal ittiin baasu wantoota akka itti galmeessinu jechuudha soofteerota akkasiisan nu barbaachisa. Itti aansee daataan citizen information odeeffannoo hawaasa tax record riikardii deddeebiidhaan taaksii gibira guuramuu maal waan biraatis gahee hedduudha gibira amma fakkeenyaaf asirra fudhanne malee people use itti fayyadaman eenyu faadha citizen hawaasni ni fayyadama government hawaasni qaamni bulchiinsaa ni fayyadama staffiin garaagaraa ni fayyadamanii jechuudha isaan kun warra isaan kana fayyadamu. Network irratti networkiin dirqama internet secure network kajuu isaan kana ni fayyadamna. Kan itti aanu wantoota kanneen komponentoota isaaniiti. Komponentoota eenyuti e-government procedure online form and verification rule tooftaa itti namni kun lammii Itoophiyaati moo Itoophiyaadhaa miti. Waan kana keessatti survive ni ta'a moo hin ta'u. Seenee tajaajila kennuu danda'a moo hin danda'u. Tajaajila fudhatamoo tajaajila kennu. Tajaajila kennuu tajaajila akkamii kennuu danda'a? Hajuu seerota akkasiisanii jechuudha piroosijeriin kun. Achi booda maal qabaa? Inpuutii qabaa. Inpuutiin citizen submit request tajaajila garaagaraa gaafachuu danda'anii processing system verification namichi kun tajaajila kana argachuudhaan ni mala hajuu process godha verify godha san booda output deebisee approval for document issued wantoota barbaachisu deebisee output godhaa fi immoo store ta'uu barbaachisu store godheetee ol kaayedha jechuudha mana galmeetti response sent to citizen iftuu gadi beeti gara hawaasaatti ergama
Sistema kanaan hojjetama. Sistema kanaan hojjetaa jechuudha wanni e-government kan jennuun kun komponentoota kanneen ofirraa qaba. Advantage of e-governmentiin kun faayidaa maalii qaba? Fast service tajaajila si'ataa kan maaliif jennaan asirraa biiroo federaalaa soofteera tokkoon gaafachuu dandeessa. Aga biiroo federaalaatti soofteera tokkoon gaafachuu dandeessa osoo baasii tokkoon baasii. Manuma kee teessee danda'u silkii keetiin kompiitara keetiin waan feeteen gaafannoo waan barbaachisu gaafachuu dandeessa. Sa'a 24 fi guyyaa 7 argachuu dandeessa. Sa'a 24 fi guyyaa 7 ni hojjeta jechuudha. Kan itti aanu reduce paperwork hojii waraqaadhaan hojjennu nurraa salphisee jira. Better record keeping rikoordii waan namni tokko irra deddeebiidhaan fayyadamu tajaajila ol kaayuudhaaf seenessuudhaaf isaaf waan istirii isaa ol kaa'uudhaaf haalaan nu gargaara. Irra fooyya'aadha. Improve transparency iftoomina fooyyessaa jechuudha mootummaa keessatti. Miidhaan isaa challenge of e-government wanti hundinuu akkuma faayidaa qabdu miidhaa qabdi mire saniifuu miidhaan isaa maali? Challenge of e-government maal fa'aadha? Tokko cyber security risk wanti kun online waan ta'eef cyber security hack ta'uu dandeenya jechuudha walumaa galatti. Lack of internet access in rural area naannoo baadiyyaatti networking gahaan bakka hin jirretti waan kana fayyadamuu dhabuu dandeenya. Digital illiteracy tokko rakkoon tokko kana maali namni dijitaalii waan dijitaalii hojii ol qabatu kana irra caalaan hin baranne jechuudha. Ka subjectiin barate departmentiidhaan barate caalaa kan namni tireengii garaagaraatti fudhate muraasa ka subjectiitti fudhate muraasa irra hedduun isaanii immoo hin baranne waan ta'eef ni rakkisa jechuudha. Isa kana hubachuudhaaf fayyadamummaaf rakkisuu danda'a. High implementation cost waan kana hundeessuudhaaf baasii guddaa gaafata jechuudha. Baasii gaafata san disadvantage isaati yookaan miidhaa isaati yookaan challenge isaati jennaanii jechuudha. Itti aanu application of information systemiin eenyu jira? E-learning jira. E-learning connectly amma online irra guutee jira gamma inni kunis. E-learning kun online irra guutee jira. Fakkeenyaaf afdoonnu e-learning is method of education delivered through electronic technology. Karaa electronic technology garaagaraatiin barumsa dhiyaatu jechuudha. Mind using internet irra caalatti warra internet fayyadaman. Student can learn using computeratti fayyadamee mana barumsaa dhaquu osoo hin barbaachise. Bakkuma ta'utti computer isaatii fi smartphone silkii isaallee taabileetatti illee fayyadamee barumsa kana barachuu fi hordofuu danda'a. Tajaajila barbaachisu barnoota barbaachisu hundaa argachuu danda'a jechuudha karaa sana. It is known by the term like jechoota kanaan beekaman online irratti online learning, virtual learning, and distributed learning, computer based learning. Maqaaleen kun hundinuu maqoota e-learning kanaaf itti gargaaramnu. Component of e-learning kan jennuun jira. E-learning kunis komponentoota qaba. Tokko eenyu jira e-learning kana teacher instructor jiraachuu qaba. Prepare learning materialii kan qopheessuu fi schedule godhu, kan evaluate godhu, kan qoru jechuudha. Waan hundaa kan godhu barsiisaadha waan ta'eef barsiisaan jiraachuun dirqama. Learner barataanis jiraachuu qaba. Komponentoota keessaa isa tokko jira kan wajjin hojjetan waan ta'eef. Study online material, participating in discussion, discuss godhu, hirmaachuu, qorumsa fudhachuu, assignment hojjechuu wantoota akkas keessaa hunda isaatu isaan dalagaa jechuudha walitti hidhamee barsiisaadhaan wajjin. Take quiz and submit assignment kanneen hojjechuu danda'a. Samboota learning management system. Soofteerri tokko jiraachuu qaba. Haala baruu barsiisuu kanaaf mijatee ta'e. Platformiin barnootaa tokko jiraachuu qaba jechuudha. Akka Moodle, Google Classroom kan jennuun kana keessaa tokko jiraachuu qaba. Dirqama sistemni kun jiraachuu qaba. Internet connection. Internet connection isa dirqama jechuudha. Internet connect godhuudhaaf. Digital content. Digital contentiin murteessa. Maaliif jennaan? Viidiyoodhaan dalaydee barumsa kana. Maateriyaala isaa fakkeenyaaf handaawutii, PowerPointii fi PDF fi kana hundaan qophaa'ee jiraachuu. Qormaanni maas qophaa'ee jiraachuu bifa garaagaraatiin isaan kanneen tu komponentoota isaaniiti. Maal jennee instructor barsiisaa, learner nama baratu, learning management system software barumsa kun ittiin gaggeeffamu, internet kun internet, digital content wantoota akka viidiyoo barsiisichi fi asirra isinii kaa'u jechuudha. PDF fi dokumentii PowerPoint kanneen
jiraachuu qabani komponentoota kana walitti hidhamee mala barbaachisuu onlaayinaa kana nu milkeessa jechuudha. Mala barbaachisuudha onlaayinaa kana kan nu milkeessu isa kana. Ishi akka ilaallu hono asirratti manda learning anytime anywhere bakka barbaadde barachuu dandeessa. Learning management system kan jennu kun maal qaba? Learning management system barsiisaan ni jira kan kontentii qopheessee qormaata qopheessee iskeejuula sagantaa qopheessee wantoota garaagaraa haala mijeessu barsiisaadha. Digital kontentii inni qopheeffatu viidiyoo PowerPoint barnoota irraa baratamu moojuloota garaagaraa assignmentii kan qopheessu isaa jechuudha barsiisichi. Sanboota irraa barataanis bakkuma biraa taa'ee kompiitara isaatiin join godhee maal godha barumsa isaa ni hordofaa assignmentii ni dalagaa qormaata ni fudhata wantoota barbaachisu hunda isarraa barbaachisu hunda ni fudhata jechuudha. Intarneetni jidduu isaanii jira jechuudha dirqama. Intarneetni jidduu isaanii jira kana konneektii walii godha jidduu irra taa'ee isa weebsaayitii garaagaraa irratti konneektii walii godhee akka isaan hojiin kun smoothly hojjetamu kan godhu ta'a. Advantage faayidaan isaa maali? Advantagein isaa e-learningidha. Learn anytime yeroo kamuu barachuu dandeessa. Cost effective gatiin isaa salphaadha. Review lesson lesson irra deebitee lallaaluudhaaf suuraa barbaaddeetti content sana irra deebitee lallaaludha. Global access akka addunyaatti access godhuu danda'a namni hundinuu. Disadvantagein isaa internet dependent internet irratti hirkataadha. Less interaction hedduu nama harkisuunsaa namni yeroo baay'ee waan biraa hojjeta malee teknooloojii kanatti baay'ee wanti hin ta'u isa kana self discipline needed ifii keetiif hooggantaa jechuudha. Ifii keetiif ifii hoogganuun dirqama. Maaliif jennaan barsiisaan si bira jiraatee gattaa isiin jiru. Kan hojjedhu isiin jiru waan achirraa sii kenname atumaatu yeroo sii kenname keessatti hojjetee waan san dhiyeessuu danda'u qaba jechuudha. Fakkeenyi isaa eenyufaadha? Online course kan jennuun ni jira. Coursera kan jennuun jira. Udemy kanneen hundi online gubbarra jiran. Barumsa barnoota online gubbarratti argamanii jechuudha isaan kun. Itti aanee kan ilaallu application of information system keessaa e-commerce. E-commerce yeroo ilaallu e-commerce buying and selling of good and service. Wantoota barbaachisoo ta'anii fi tajaajiloota through internet karaa internetaatiin gurguruu jechuudha. E-commerce jechuun business activities that involve online transaction. Maallaqas waan hundaa'u online godhu using website itti fayyadamne mobile app application mobile itti fayyadamne digital platform biraallee haa ta'u fayyadamnee wantoota garaagaraa bittaaf gurgurtaa garaagaraa raawwachuu jechuudha. Mee akkamitti hojjeta wannan kun? Akkamitti hojjeta e-commerce kun? Tokko baay'een maal waa bituu barbaade maal godha? Go to the e-commerce website. Website e-commerce tokko deema akka Alibaba, Amazon kanneen bira deema using smartphone. Silkii isaaniitii yookaan kompiitara isaaniitti fayyadamee jechuudha. When they make an order godhan achirraa meeshaa barbaadan sana product yookaan service tajaajila barbaachisan over the internet irratti order godhatanii sanboota on the order receives by the merchant. Orderiin isaanii wanti itti mul'ata. Daldalatti mul'ata. Daldalichi ni keessummeessa sanboota the payment will be processed. Gatiin achirra jira waan ta'eef processed godha automatically through the bankidhaan process godha. After the whole transaction is successfully completed. Transaction maallaqaatti geggeessuu gatii isaatii wajjii eega raawwatee booda the order will be delivered to the buyer. Buyeriidhaaf deliver dhiyeessaa jechuudha. Deemeet gara siggeessa motoranyaadhaan ta'uu danda'a. Namaan erguu danda'a. Ofiis qabee dhufuu danda'a. Wantoota akkasiitiin fuudhee gara fayyadamaa yookaan buyerii yookaan nama bittaa san raawwateetti kan dhiyaatu ta'a. Sanboota risiita isaa ilaaleet kennaafi jechuudha. Komponentoota kam qaba e-commerce kun? Tokko online store. Store online qabaachuu qaba. Kophee gurgurtaa yoo ta'e bakka kophee irra kaayyattu. Ficaa wayii daakuu wayii yookaan daqiiqaa gurgurtaa yoo ta'e bakka daqiiqaa san irra kaayyattu tottolchite. Bishaan gurgurtaa yoo ta'e bakka bishaan san irra kaayyattu. Makiinaa gurgurtaa yoo ta'e bakka tottolchite makiinaa fi motora san babbareechitee gubbarra keessu gatii isaatii wajjin isaan san qabaachuu qabda.
kastamarri jiraachuu qaba dirqama. Weebsaayitii fi yookaan appilikeeshinii jiraachuu qaba, kastamariin jiraachuu qaba. Komponentoota keessaa kastamar jechuun baayeriidha nama waan kana maamila waan kana sirraa bitatu. Seelar nama gurguru. Weebsaayitiin nama gurguru namni gurguru jiraachuu qaba. Payment system achumarratti payment systemiin akkaataa kafaltaa kanatti kafaltu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf gatii makiinaa takka yooma asirra makiinaan takka weebsaayitii tokkorra makiinaa tokko agarre weebsaayitii tokkorratti gatii qarshii miliyoona 2.6 2M 6 miliyoona 2 gaafa gattu inno payment meetidii nu gaafate. Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf CBE birrii, E-birrii, CB birriin jiraachuu danda'a, E-birriin jiraachuu danda'a. Achirraan teelee birrii ta'uu danda'a. Karaa saniin maallaqa keenya akka barbaannu tiraansfer godhuu danda'uu qabna jechuudha. Isa san payment meetidiin jiraachuu qaba. Maaliif jennaan karaa miillaa kan itti deemanii maallaqa harkaa walii geessanii hin jiru waan ta'eef. Akkasitti jechuun maanuwaalii ta'e jechuudha. Delivery system loojistikii nama meeshaa irraa bitame san irra caalaa abbaan dhufee sirraan fudhatu waan ta'eef delivery systemiin geejjibni ittiin geejjibtu fi namni geessu jiraachuu danda'u qaba. Sanarraa internet connection jiraachuu qaba. Isaan kun komponentoota e-commerceeti jechuudha. E-commerceedhaaf kan tajaajilan komponentoota walitti hidhamanii e-commerceedhaaf tajaajilan. Isaan kun amma baayeriin akkatti wanni godhatu ni argaa. Store online seenee ilaalaa weebsaayitii gubbaa sanboota online store irratti meeshaalee gurguraman kana ni ilaala. Isaan kunis asiin jiran sanboota seelariin asii to'ata taa'e maallaqni kun gatii isa madaalu seenee meeshaan kun gurguramee istooraa dhumee maalii qajuumta isaatu asirra taa'e hoogganaa kastamariin online mallaalee konneekti godhee waan meeshaa kana ilaala intarneetni jidduu isaanii jira jechuudha. Isaan wal qunnamsiisa. Payment meetidiin karaa maallaqni ittiin daddabru kan nama isinitti himesanii payment system isaan sanii jechuudha. Advantagein isa kana maali? E-commerce kun innis akkuma jara kaanii sa'a 24 fi guyyaa 7 nu banaadha. Global marketidha akka addunyaatti. Fakkeenyaaf suuqii takka yoo ati magaalaa kana irratti ol kaatee bante namuma karaa saniin dabru qofaa si argata. Akka nama adiitti himte qofaa dhufee si arga. Garuu immoo isii tana online irra gootu taanaan perfectly addunyaa bakka feetetti namni hundinuu si arguu danda'a jechuudha. Lower cost gatiin isaa xiqqaadha. Convenience shopping suuqii mijataadha jechuudha. Disadvantagein require internet barbaadame dansa security risk hack ta'uu dandeenya waan san software san namni biraan hojjechuu danda'a ogummaa san qabnu ta'uu danda'a saniifuu riskii garagaraa nurra fiduu danda'a. No physical interaction bakki itti dheeyitee qaamaan nama kana argattu physical interaction hin jiru jechuudha. Wanni kun akkanuma qilleensumarraani malee virtualidha. Asuma keessaan iskiriinuma keessaan agarra qabatamaan dhufee booda meeshichi lafatti wanni dhaaf nu dhufa malee. E-commercein kana fakkaata. Bu'aa information systemii application information systemii kan amma hojiirra jiran keessaa isa tokko jechuudha inni kunis. Adda aanee jiru isa kan ammaan tan e-banking yookaan electronic banking kan jennu kun. Electronic banking kun e-banking is banking systems that allow customer to perform financial transactions through internet using computer or mobile phone. Mobile itti fayyadamnee transaction garagaraa raawwachuu jechuudha. Maallaqa daddabarsa maallaqa garagaraa raawwachuu jechuudha. Mobile fi computer fayyadamnee. The use of electronic channels such as website ittiin fayyadamna, mobile app ni jira, ATM ni jira. Jarreen amma kun websaatiin kun kan internet banking, mobile app immoo mobile banking irraa haa qabnu. ATM immoo maashina automatic teller machine kan jedhamu kan qarshii ittiin baafannee jettu access manage so dirqama bireenchii baankichaa osoo hin deemin maallaqa keenya sochoosuu jechuudha. Maallaqa keenya achitti dabarsuu fi waa bitachuu wantoota garaagaraa raawwachuu. This allow customer to make payment online. Payment kafaltaa garaagaraa kafaltaa ifaa, kafaltaa bishaanii, kafaltaa xaarannaa girgidda mana maalii kanneen kan namni ta'u online waan kafaluudha. Transfer money maallaqa daddabarsuudhaaf liqii namaatis kan wantoota garaagaraa bittaa fi daddabarsuu jechuudha. From their account isaan irraa daddabarsuudha. Other account and get other banking service from anywhere they were. Bakka fedhii irraa ta'ee ittiin daddabarsanii. Some of the commonly known e-banking service commonly kan beekaman eenyuun faadha. Tokko automatic teller machine ATM kan mobile banking namni keenya hundi keenya fayyadamnu kan internet banking dha. Kunis kan mindaa garaagaraa ittiin kafalamu. Credit card
warreen jennuun warreen akkana kana jechuudha. Amma currently hojii irratti argaman. Isaan kanaatu electronic banking jennaan. Komponentii akkam qaba electronic banking tokko baankii yookaan institutionii seera baase qawaa hundaa fandi godhe jiraachuu kan danda'u qaba. Ittaanu customer user ni jira. Online platformiin karaan itti online fi silkii fi wantoota garaagaraatiin useriin bakkuma jiru irratti fayyadamu meeshaaleen deviceonni yookaan platformiin softwareonni garaagaraa jiraachuu qaba. Fakkeenyaaf commercial bank of Ethiopia mobile banking system isaa internet connection jiraachuu qaba. Security system jiraachuu qaba. Tokko passwordidhaan seenamuu qaba. Abbummaan harka seenuu hin danda'u. Accountii ta'e passwordidhaan seentee OTP garaagaraattis qabaachuu danda'a. Isaan security systemiin isaan wanni tajaajila walumaan hojjetama yookaan developita. Komponentoonni isaa online platformiin ni jira. Customerii keenya ni jira. Banking physically ni jirti. Security systemiin OTP fi encryption garaagaraa ni jira. Internet mallee akkasumatti itti fufee jiraachuu dandeetti. Cash balance maallaqa daddabarsaa download statement buufachuu transfer money maallaqa dabarsuu mobile banking pay biilii garaagaraa mobile banking kanneen jechuudha. Advantage isaa akkuma jara kaan isaa 24 guyyaa torban yeroo qusataa baankii dura dhaabbachuu nu barbaachisu fast transaction dafee daddabaraa jechuudha. Disadvantage require internet yookaan network barbaada. Risk of cyber security namoonni software kana keessa beekan mo'atuu danda'an nu gowwoomsuu danda'an jechuudha. Technical problem may occur. Rakkoon teknikaatis nu mudachuu danda'a gaafa san qarshii keenya argachuu hin dandeenyu jechuudha. Access godhuu hin dandeenyu. Biraa beelonaa jechuudha. Itti aanu telemedicine. Telemedicine is the use of technology to provide medical service. Tajaajila qorichaa remotely through internet or telephone. Karaa internetaatii fi karaa mobaayilaatiin yookaan kompiitaraatiin tajaajila yaala argachuu jechuudha. Tajaajila qorichaa argachuu jechuudha. The delivery of healthcare service such as consultancy ta'uu dandeenya. Diagnosis qoricha adda baasuu dhibee adda baasuu ta'uu danda'a. And treatment yaaliiwwan garaagaraa using electronic communication. Karaa elektiroonikii silkiitiin yookaan kompiitaraatiin fayyadamnee physical face to face physically osoo waliin argin kan raawwatamu jechuudha. Telemedicine gama bifa garaagaraatiin jira. Kaampaanota garaagaraa jira that provide online treatment kadeessan hedduu jira. Patient can simply come online and require visit with one of the telemedicine company. Telemedicine company tokko website isaa search godhee barbaade doktora isaa gargaartuu and get treatment wanni tajaajila fayyaasaa yookaan yaaliisaa argachuu danda'a jechuudha. The patient pays the service fee online through bank account. Haruma bank account reefuun tana akkaataa dabarsa e-bank irra baranneessaniin isa saniin daddabarsaa jechuudha. Component of telemedicine komponentoota kanneen qaba. Doktorri ni jira, patientiin ni jira. Digital platformiin aappii yookaan websaayitiin ni jira yookaan tuulonni meeshaaleen garaagaraa ni jiran. Communication tool meeshaalee communicate itti godhan karaa kamiin zoom aappii communicationidhaaf gargaaran jara kana wal quunnamsiisuudhaaf gargaaran ni jiran. Internet connection jiraachuun dirqama tahaa jechuudha. As wanni irrattis fakkiidhaanis bifa kana fakkaata. Bifa kan laaltan kana doktorri as jira. Doktora kanarratti connect godhanii karaa platformii garaagaraatiin namni kamuu gaafii gaafataa takka treatmentii garaagaraa fudhata patientii connect godhu karaa internetaatiin. Inni faayidaan isaa access to remote doktora argachuu save time yeroo qusataa reduce hospital crowded. Hospitaalli busy ta'uun hir'isa. Disadvantage isaa require good internet barbaada kuma kanatti living physical exam qaamaan wal arganii treat godhuudhaaf ni ulfaata. Privacy and data security risk. Jara kanatti kun maal data riskii qabaachuu danda'a jechuudha. Telemedicine isaa itti aanu teleconference. Teleconference meeting or communication between people in different location. Namoota iddoo garaagaraa jiran wal quunnamuu meeting yookaan communication odeeffannoo wal jijjiiruu between people different location iddoo garaagaraa jiran using electronic communication
karaa elektiroonik kominikeeshinii kanatti fayyadamne kanneen akka maalii intarneeta, moobaayil foon, viidiyoo siistem kanneen gargaaramne odeeffannoo wal jijjiiruu yookaan wal gahii taa'uu yookaan yaada wal dabarfachuu jechuudha. Real time communication system where two or more people in different place connected through audio. Karaa audiyootiin namoonni iddoo garaagaraa jiran lamaa fi sanii ol ta'an viidiyoodhaan online platformii garaagaraatiin communicate yeroo godhan jechuudha. Different location iddoo garaagaraatti akka argaman. The two popular form of teleconferencing popular katee gosa lama jira audio conference and video conference. Audio conferencing karaa bilbila voice dhaan bilbileetiin voice only communication sometimes called conference call. Karaa bilbilaatiin qofa sagaleedhaan qofa kan wal quunnamnu which connect people from remote location. Remote location karaa telephone line dhaan connect wal godhanii audio referencing it is voice only communication sometimes call conference kan jennuun kanaa jechuudha. Video conferencing ammoo karaa viidiyoo fi suur sagaleetiin akka imo maal wantoota garaagaraa kan meeshaan itti fayyadamtanii viidiyoodhaan communicate goonu Google Meetingis ni jira. Zoom ni jira wantoota garaagaraa ni jiran jechuudha. Akka communicate itti wal godhan platformii hedduu tokko jira. Komponentiin isaa maali? Tokko participant hirmaataa. Komponentiin teleconferencii dha. Hirmaataan jiraachuu qaba. People who join the meeting warreen wal gahii ta'anii devicein jiraachuu qaba. Kompiitara, smartphone, tabletiin jiraachuu qaba. Meeshaaleen neetworkiitis akkasuma jiraachuu qabani. Audio yookaan viidiyoo tool. Meeshaalee audio fi yookaan viidiyoo kan waraabuudhaan kaameraa ta'uu danda'a. Kaameraa fi maayikiraafoon, spiikara, heedfoon wantoota garaagaraa jiraachuu qaba. Internet connection. Internet dirqama akkuma duraa haasaa turretti. Tollee teleconference platformii device yookaan software achitti connect godhuun example Zoom, Microsoft Teams, Google Meet kan jennuun appiiwwan akkana jiraachuun dirqama ta'a jechuudha. Komponentoota kanneen walitti hidhatan mala hardweeronni kanneen softweeronni isaan kana barbaachisu. Host yookaan participant asirratti wal dhufanii platformii tokko irratti asirratti wal gahii isaanii gaggeeffatan iskiriina tokko gubbaarratti jechuudha. Jarri kun ta'anii takkaan komponentoonni kun maaltu walitti hidha? Sarvaraa walitti interneetaa walitti hidhaman yookaan neetworkiidhaan walitti hidhaman. Yaa itti aanu takka tokko afurii fi inni dhuma IT for entrepreneurship. IT for entrepreneurship. Barnoonni IT dha kun entrepreneurship dha. Wajji maal fakkaata? Hojii uumuudhaan wajji maal fakkaata? Hojii uumuudhaan wajji maal fakkaata entrepreneurshipiin kun qajuulaa? Mee afudhannu. Entrepreneurship is defined as the process of entrepreneurship jechuun maal jechuudha? Processa yookaan tartiiba designing, launching and running new business. Karaa business tokko design ittiin goonu yaadne plan goone business plan daleenye waan kana akkanaan godhattee yaadde takkaan sanboota launch godhattee bakka filattee bakka sanarratti hundeessitee gadhaabdee yoo fakkeenya buna dalaguu ta'e bakka bunaa san dheetee bootaa tolfatte sanarratti siinii dheetii fi waraqaawwatii wanta darattee buna dhaabbachuu bakka wanni qabaachuu meeshaa bitattee bakka san dhaabbattee eegaltu runningiin ammoo hojii eegaltee itti fuftu new business hojii haaraa jechuudha. Takka kana dura dalagin qawarri keessan sidaalchisa osoo hin ta'in hojii fi keetii uumte ittiin hojjete entrepreneur jechuudha. IT entrepreneur is person who start and manage business using information technology. Information technology itti fayyadamne to create product or service that is solve problem. Rakkoowwan garaagaraa kan furuu danda'an. Platformii rakkoo garaagaraa furuu danda'an hojjetu jechuudha. And IT entrepreneur use technology. Technology kan fayyadame computer, software, internet, mobile app kana fayyadame to build business and make money. Maallaqa ittiin hojjechuudhaaf gargaaru jechuudha. IT meeshaalee IT kanaan maallaqa ittiin hojjechuuf gargaaru. Type of IT business you can start. Eenyufaadha gosoota akkamiiti? Gosoonni hojii IT dha kan eegaluu dandeessu. Tokko software development, software develop godhuudha. System software, application software, website wantoota akkasii develop godhu oomishuu jechuudha. Web design, the development, website design develop goote qarshii argachuu jechuudha gurgurattee isaan sanii fi yookaan kontiraataan dhaabbata wayiitiif qacaramte e-commerce business e-commerceedhaan
bittaa gurgurtaa garaagaraa raawwattee oomisha kee gurgurachuu dandeessa. Mobile app development, mobile app namaaf hojjettee Android fi iOS dhaan hojjettee gurgurachuu dandeessa. Cyber security service rakkoo cyberii garaagaraa eeguudhaan galii argachuu dandeessa. Digital marketingiidhaan bittaa gurgurtaa dijitaalaa tanaanis advertaayimentii garaagaraatiinis galii argachuu dandeessa jechuudha. Kanneen muraasa sadarkaa wanni jiru. Skill wanni akkamii barbaachisa? Dandeettii akkamii barbaachisa kana? Entrepreneur ta'uudhaaf ayitiidhaan tokko entrepreneur ta'uudhaaf basic computer knowledge beekumsa kompiitaraa qabuura. Programming skill dandeettii programming barreessuu akka malee HTML, CSS, JavaScript, Python etc. hedduudha qaba programming isaan kana dandeettii qabaachuu. Business and marketing bittaa gurgurtaa irratti beekumsa qabaachuu. Problem solving skill dandeettii rakkoo furuu qabaachuu. Creativity and innovative kanama waa uumuu fi kalaqa uumuu ta'uu danda'u qabda. Risk taking ability nama riskii fudhatu ta'uu danda'u qabda jechuudha. Kana fakkaata. Saniifuu chapter 1 asitti dhaabbata hagamma waan hojii turtaniif galatoomaa isiniin jaa.